Kophaatti baastee ilaalaa jirta bara, wallaahi ta'u akkasitti ijoollee agarsiisu. Agarsiisu. Wallaahi yoo jirra agarsiisedhaan nan agarsiisaan, garuu immoo jechuudha qaawwatti baasee ilaalaa jira. Qaawwatti baasee ilaalaa jira, wallaahi no jedhani kunoo. Abboo, hojii kee. No jedhani, wallaahi no jedhani, laa jedhaa jiru. Qaawwatti hin baaseen hidhadhu, surpriseiin akkasiin jiru. Laa ilaaha illallah. Affanamee jechuudha, mormaan of ga'ee of affanee. Wallaahi salphannee irra waraabamne. Yaa kii mubeen salphisteetta, wallaahi. Rabbii adiitii mubee karabaataa tokko fidiitii ija kee qofa hidhadhu. Wuuy! Maal maal? Sinuma cinqee akkanaan beeku bara Mubaarakiin. Ani inni bira jiraattee jechuudha karabaataa fidee ijatti sin hidhu. Billah, la hawla wala quwwata, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hin qabu karabaata. Share shareitti muddaa gadafaa nama 3000 galaarra, 3000 galuu qabna. Hundi keessan share godhaa. Copy link, share እያደረጋችሁ ዛሬ follow follow ትደረጋላችሁ። Amma ammaa maamaa fidate. Hayyee. Cinqameen. Kana nama jira bara dhaladhe amma nagaya. Mul'ata ture. Sana gisee sanii moo? Booddee nan dhaamsa. Akka isa aywa. Yaa. Aywa, akkasitti bareedudha. Mube, dhoofadhu ija kan kee, never ever hin eeginnarra jechuudha, waan tokko nan laala jettee no jedhaa jiru kunoo. Ijoolleen hundinuu no jedhaa jiru. Dhoofadhu, kunoo cinaadhaan laalaa jirta, kunoo gara kanaan. Haga diraamaa dabara hojiin isaa waraabban kaabu. No jedhaa jiru ijoolleen kee, wallaahi ijoolleen kan kee immoo shaaxira jechuudha, hin jarjaranu akka kan kee. Kuno bismillah. Mee wallaahi ilaalaa jiru jedhiiti. Bira noolee kissingii godhaan turen. Meeqa kun? Maaltu? Quba kan gosa agarsiisaara meeqa? Waan Lama. jedhe akkamitti argere quba ta'uu. Lama. Maal haaltare? Osoo hin laaliin natti min jedhe yoo dhuguma laalaan jiraan nama 3000 galaara. Let's go guys, share share godhaa dafaati. Mubee Ayyee. meeqa kun? Lakkoofsa meeqa qubni koo kun? Tokko. Hidhadhu. Hidhadhu, wallaahi hin ta'u, hidhadhu. Balatan galedha. Ela. Argaa jirtaa, amma kun meeqa? Tokko. Yoon bare badhaasa qaba? Kunoo meeqa? Sadi. Kunoo. Irra buufi bara. Afur. Meeqaati? Ayyee kalas, erga akkas ta'e amma argaa jirtu ijoollee, amma argaa jiru. Dammarru as baasnu mishirraa. Qoy, sadii hagalani, 3000. 3000 moo? Dafaa dafaa, nama 100 tafe, dafaa, nama 100 tafe, nama sin jala jiru jechuudha, bakka mubeen jiru kan akkana gadi qabadhaati. Mubee, kottu as deebi, hin ta'u, hin ta'u. Dhokate moo? Ee kaan sobee akkana dheeduu itti siin laaluufi bara. Nama 3000 galaniiru. Dafaa dafaa, copy linkii keessan egaa ijoollee mubee. የኔ ውድ ቅመማ thank you እንጋዲስ Nama 3000 irratti laxallatu. Nama 3000 irratti jechuudha. Maal way ija banatee as deebi'ee Badhaasa kophee. Ija maaf hidhattee deebite? Hidhadhu malee. Amma hidhadhu, wallaahi kadhumaati kadhumaati, amma wallaahi kadhumaati. Yaa isuma dhugumaatti hidhadhu garuu. Tokko. Ela. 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 Hayyee, bakka hin sochoo'in achitti, hin sochoo'in, hin sochoo'in. Mallakkaa'een baradha. Tokko. Hin sochoo'in, no. Kaameraa deebisa. Zoom godhe. Zoomiin ta'u bar rakkoon isaa. Gadi buti. Standii moo? Naa qabi. Sirra deema. Natti fakkaata. Yaa. As bayee. Banadhu amma. Mushurraa kee laal. Congratulations, Mubee, 1 million. Hundi keessa warra sila jirtan congratulations jedha. Kunaati keekiini. Congratulations jedha, kunoo lama. Mul'ata. Mubee, 1 million, congratulations jedha. Argitee, kuni suuraanii kan televizyiinii irra jiru, 1 million congratulations jedha, obboleessa kan koo qaalii siif mala, abbaa miskiinaa, abbaa rakkataa. Abbaa dhukkubsataa, abbaa beela'aa, abbaa bakkeetti hafaa, kutaa fi gandaan kan nama hin qoodne, obboleessa kan koo qaali'an, obboleettiin kan kee sirra jirtu jechuudha, sirra xiqqoonii akkasitti surprise si godheen jira. Haala kanaanii mishirraan kan kee kanaa 1 miliyoona osoo hin taane biiliyoona 1tu siif mala. Congratulation jedha. Ijoolleen Mubee hundi keessaniyyuu congratulation barreessaa. Ani gamanumaanuu haasa'uu hin danda'u hedduu, wallaahi nani cinqamaa jira. Gara biraatiin immoo hiriyoota kan kee, waa hillan kee, warri si jaallatanuu, si kabajanuu, saahibboonni kee, ahlii firri kan kee immoo ergaa siif dhaamanii qabu. Asumaanuu ergaa jara immoo dhaggeeffanna waliin jechuudha. Sagalee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Mubee koo, baga gammaddee, baga gammaddee, baga sitti tolee. Ati miliyoona miti, miliyoonni kanaa oliyyuu siif malaa. Ati abbaa miskiinaati. Ati nama rakkina namaatiif dhaabbattuudha. Kan kanaa oliitiyyuu siif hin mala. Rabbiin kan kanaa oliittiyyuu si haa ammas si haa mul'isu addunyaa irratti siin jedha. Hawwiin koo kanumaa, waa gaariin sii hawwa, akkuma ati namaaf waa gaarii yaaddu sana jechuudha. Anillee siif ragaa guddaa tokkon siif ta'a. Si bira gizeenii Kaayiroo jirus waa baay'een argaa ture, namoota dhukkubsatan baattee, bara namni gizee sana gargaarsallee utuu hin gaafatiin waan keerraa akkati baaftee namoota baay'ee gargaaraa turte anillee nan beeka. Kanaafuu Rabbiin baqaadhaan si gahee si jajjabeessuudha qabnaa. Nuuf jabaadhu, jabaa keenyaa, nuuf jiraadhu, ulfaadhu, sin jaalladha, sin kabajaamu beekoo. Egaa ijoolleen koo qeekoo kana imaanaa Rabbii amma galutti Mubeetu miliyoona Achi sagalee dhuma. 1 miliyoona gale jedhanii followersii isaa. Isaafillee waan miliyoonni 10 iyyuu jechuudha, miliyoona 20 fa'iitu isaa mala. Amma dhaqeen eebbisee dhufaa, Mubeen dhaqee eebbisee dhufaa. Isaa eebbisuu kana irraa hojii kana fa'aa kaapilitti gara fa'aa facaasan eegaa akka Hojiidha. ji'a 2 3 wayii bira taa'ee gala eebba kennee fi Maal Mubaarak biyya keessan jiru jira? Iddoo jaallata jiraatu dhaqee kan eebbisee dhufa bakka. Nama raraa akka tokko nama raraa nan jaalladhaani. Bakka Aleksii caalaatti jaallataa waan ta'eef akka biyyitti daddabaluuf godheen fa'aa. Eenyu si waan? Akka naa inuma nagahee tiktokirraa nagahee nan eebbisaaf jedheetanii banuu cubbuu wallaalee amma dhaqeen eebbisee fa'aa 10 miliyoona naa gashaafii jedhanii akka 20 galu, akka 20 miliyoona galu godhu. Amma bakka isaa Akkana miti jara namaanii. Eelaa imaanaa biqee kan eelaa ilaataa biqee kana naa facaasaa na eegaa waa tokko akka hin bannee dhaqee eebbisee. Akkasitti miti kan. Booleen naqee itti gaara boolee. Makiinaa ijoollee waamee eenyufaa waamee tani. Asuma dhaabbadhuuti, mucaan Dubaay hin jiraa? Lakki, naa waammadhee tani boolee dhaqee achitti eebbisee dhufa. As taa'anii eebbisuun danda'amu, as dhaabadhuuti, Mubee, baga 1 miliyoona galte, siif mala, jabaadhu, 10 miliyoona galee asuma dhaabbadhu Amma eebbisuu. danda'amaa. ሃይማኖትን ከሃይማኖት እንዳጣላበት ሳይሆን አምናችሁኝ አደራ ነው እኔ ጋር ያስቀመጣችሁት። ፈጣሪ እንግዲህ አላህ በአደራው የሚሰራበት ያርገኝ። ሁላችሁንም ወዳችኋለሁ፣ አመሰግናችኋለሁ። ኢንሻአላህ የበፊቱን ትተን ለወደፊት ደግሞ በጥሩ ባህሪና በጥሩ ስራ እንደምንገናኝ ተስፋ አደርጋለሁ። ሁላችሁንም ለአላህ ብዬ ወዳችኋለሁ። በዚህ አጋጣሚ የተከፋችሁብኝ፣ ያዘናችሁብኝ ካላችሁ ይቅርታ ደጋግሜ ብያለሁ። አሁንም ይቅርታ እላችኋለሁ። አመሰግናለሁ። Obboleewwan keenya akka carraa ta'ee natti mufattanii jala jirtan ilma namaati. Hojii natti baay'ata, ergaa natti baay'ata, waa hedduu jira. Akka carraa ta'ee kanan isin mufachiisee yoo jiraattan illee dhiifaman isiniin jedha, galatooma. Ayyee Mubee koo, galatoomii. Bakka warra immoo viidiyoo erguuf illee carraan arganne kan akka Maarqos kanaa kan hin mijannee fi congratulation akkasiin jedhanuuf gastii illee galfadhu. Kunoo qaamaan illee hiriyoonni kan koo hin jiranii, Mubee. እንዴ akka nama gurraachisaa እንጂ Kunoo kottu, natti fudhate sirraa. Kottu, filterii qabu waa tokko. Mubee, congratulation, baay'ee takka kanaa oltu siif mala. Dhugaa Rabbii ati abbaa miskiinaati. Dhugumatti abbaa miskiinaati. Nama akka keetii Rabbi nuuf haa baay'isu. Sillee umurii kee nuuf haa dheeressu. Nuuf jiraadhu. Yoomillee dhugaa rabbi ati baqa umurii kee rabbi nuuf haa dheeressu, nama akka keetiillee nuuf haa baay'isu. Hadagaa maal akkana jedhu? Filtarii qabu. Calaqqoo nama godha. Kanaaf. Innaa Mubee bakka warra sagalee reenaa erguudhaaf hin mijanneef hedduutu jiru, kan na dubbisanii sorry jedhani hedduutu jiru. Si galateeffachuudhaa fi baga gammaddisiin jechuu fi carraa kan dhaban jechuudha, namoota hedduun dubbise ani, famousoota illee hiriyoota keellee nama hedduun dubbise, kan hin mijanneef illee hedduutu jiru. Warra sanaafis carraa kenni yoo as jala jiraatanii fi jalqabarra Maarqoos hin jira kunoo.